Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guyyaan boruu guyyaa gartee waamicha gartee baankii irraammis isiniif gootee jirti. Baankii irraammis jechuun gartee baankii nagaa jechuudha. Baankii nagaa jechuun waa maleedhaa miti. Akkuma rabbiin quraana isaa kabajamaa kan bara baraan hin fooyyee keessatti kan gartee hukumin isaa shaaramuu hin dandeenye fi isa qabatamaa gartee muujizaa zalalamtee keessatti dubbateetti yamxullaahu ribaa wa yurbis sadaqaati. Rabbiin dhala keessaa barakaa guutumaan guututti haqe normaalidha bakka baankii irraammis ويربي الصدقات نجد خيسمو بركة سيني خايج رب سبحانه وتعالى قرآن سكجتي بانكي سني تو بور ويلكام سيرين جا جرا ويلكام خرا غرتي بانكي رامزتي حرارتي خود تارا سيرين جتة جرتي هندومتي خيسانو غا تقوم مادان جالالان بانكي تم بانكي تقوم ما بانكي جالالا بانكي دلان كامني بانكي نمني سي دلدله akan kasaare rabbiin abbaan jireenya keessanii hundinuu jireenya namaa kan hunda qawume abbaan jireenya keessanii khadidee gartee paastatti amanee saamanu malee habishaaritti amanee saamanu malee abbaan jireenya keessanii kan jijjiiramne sun gartee abbaan haqaa waaqa isin afaan oromootiin jaamu afaan ingiliffaatiin gaa guddaa katabdee gaad kan jaamu sun afaan arabaatiin gartee allah kan jaamu sun isa saniititu gartee baankii dhalan qabne keessa gartee barakaa kaa'ee jechuudha naggada keessa barakaan isinii kaa'ee dhala keessa ammoo barakaa kaaseetiin jiraa jee mee abbuma feete haa taatu horii dhalaa kana gadumee ilaali waa uummata akka takka makiinaa bitus makiinaa isaa maarree teema jedhanii yookaan maarree godhus maarree waatee jedhanii tun gartee baankiin tun baankii qulqulluudhaa baankii halaalii baankii nagayaate jechuudha ammas baankii islaamaa jechuudha islaam jechuun maal jechuudha nagaa jechuudha baankii nagayaa kara baankii nagaa kota hundi dhala namaa kana abalun jenne kana abalun jenne osoo tokkummaadhaan dhuftanii boru isiniif gaarii ture garuu ha dhuftan keessattuu harargeen baafedhiyaa hafuu hin dandeessanii dirqama keessanii dhufuu dandeessan kanaafuu gartee boruu magaalaa hararitti apirli 27 ulamaa egaa gurguddoo hundaatitu gartee astawaaqee jira keessaa gartee kingi of ulamaa kan ta'e sheekha keenya beekamaa fi jaalatamaa sheekh Ahmad Watar umrii rabbi haa dheeressuu fi onlaayina gubbatti gisee inni waamicha godhuun dhagahee obboleeyyan keenya kan gara olii jiran sunis astawaaquudha qaban gaamisa jiqee sanii eegu jira kabajamoo obbo Jaarraa kabajamoo obbo Raayyaa Abbaa Macaa kabajamoo obbo Ahmad Jabal kabajamtoota keenya gartee akka Kaamil Shamsuutii fi kan akka Yaasinuu kun hundinuu tokkummaa hojii qabna dabree maal kana qofa waa taatee miti obboleeyyan keenya kan gartee biyya adda addaa jiran hundinuu maal kana waa qofa jika kun illee barkeenyumaa bar kana hin jenne isin hundinuu welcome